Guyyaan jaalalleewwanii Valentine's Day maali? Attamiin kabajamuu eegale? Guyyaan jaalalleewwanii yookaan Valentine's Day jedhamuun beekamu waggaa waggaan guraandhala 14 kabajamee oola. Guyyaan kun moggaasa kana kan argate nama qulqullicha Valentine irraa yoo ta'u, waa'ee nama kanaas seenaawwan adda addaatu himama. Seenaa namoonni baay'een irratti waliigalan keessaa tokko qulqulluu Valentine luba bara jaarraa sadaffaa keessa Room keessa jiraataa ture akka ture ni beekama. Namni kunis gaa'ela karaa kiristaanumaatiin raawwatamu baay'ee jabeessaa akka turan ni himama. Mootiin bara sanaa turan mootii Claudius loltoonni gaa'ela ijaarratan dadhabuudha jedhanii waan amananiif warra akka hin fuuneef dhorkaa turan. Qulqullichi Valentine garuu murtee kanatti baay'ee gaddan. Kun sirrii miti jechuunis waan tokko gochuu yaadan. Kanaanis mootichi osoo hin dhageenye iccitiidhaan loltoonni akka gaa'ela dhaabbatan taasisuu eegalan. Garuu dhimmichi iccitiin osoo hin turin dhaga'ame. Mootichis oduu kana wayita dhaga'anitti Valentine akka mana hidhaa seenan ajaja dabarsan. Boodas murteen du'aa irratti murtaa'e. Otuma mana hidhaa keessa jiranuus intala waardiyyaa mana hidhaa waliin jaalala cimaa keessa galan. Isaan booda amajjii 14 ajaja mootichaatiin akka ajjeefamuuf wayita fudhatamee adeemamutti jaalalli isaaf xalayaa qalbii namaa cabsu barreesseef. Xumura xalayaa sana irratti Valentine kee kan jedhu kaa'ee ture. Namoonni biyyattii seenaa kana dhaga'anis yeroo jaalalleewwan isaaniitiif xalayaa barreessanii dhumarratti Valentine kee jechuun barreessuu eegalan. Isaan boodas guyyaan Valentine itti ajjeefame sun guyyaa jaalalleewwanii taasifamuun akka kabajamu eegalamee hedduun ni ibsu. Akkasumas sababiiwwan kabaja guyyaa kanaati jedhamuun eeraman kan biraas ni jiru. Isaan keessaa tokko guyyaa sanatti warri Roomaa durii ayyaana kabajatan tokkotu ture. Tibba ayyaana kanaattis dargaggoonni umuriin isaanii waggaa 10 keessatti argaman kan itti jaalallee isaanii filatanidha. Kanaafuu bataskaanni Room guyyaa ayyaana kana sirna bataskaanaa gochuuf yaaduun seenaa qulqullicha Valentine waliin walitti qabuun akka ayyaana waggaa ta'u gochuu isaanii hedduun ni dubbatu. Gama biraatiin immoo guyyaa ayyaana Valentine kana hin kabajinaa hafuura hamaatu duuba jira kan jedhu siyaadii kakka'aa jira. Akkasuma Olifaan Margaa fuula Facebook isaa irratti akka barreessetti guyyaan Valentine guraandhala 14 Looper Kaaraala yookaan guyyaa Waangoo jedhamuun beekama. Guyyaan kun guyyaa itti namoonni walquunnamtii saalaa akka horiitti raawwatanii fi keessumaa dubartoonni miira dhiira ejjummaatti kakaasuudhaaf baay'ee itti of kuulanidha. Guyyaan kun guyyaa itti kabaji waaqolii tolfamoo warra Roomaa Lupercasii fi Faanuwaas itti kennamudha. Lupercaus jechuun adamoo waangoolii jechuudha. Roomaanonni agarsiisa feestivaala Lupercalia jedhamuun beekamuu qabu barsiifannii waljijjiirraa Valentine fi aadaan kabaja Lupercalia shaakala dargaggoota hin amanneen yookaan paagaan warra ta'aniin kan wal qabatu ta'ee gocha gara ejjaa fi jireenya gadhiisutti nama oofanidha. Guyyaan kabaja Lupercalia har'a Lupercas yeroo kabajamutti dursitootni amantichaa Lupercasii yookaan priest gogaa reettii uffatanii dhiigaan kabaju. Waaqa tolfamaa waangoo sanaaf reettii fi sareen qaama isaanii hunda dhiigaan dibanii aarsaa dhiyeessuudhaaf ofitti dibatanii naannoo boolla itti aarsan waaqichaaf dhiyaatu. Sanatti marsuudhaan yeroo hamma ta'eef gogaa reettii Feebruwaa kan maqaan isaa Feebruwaarii jedhamu irraa argame uffachuudhaan aarsaa dhiyeessu. Dubartoonni naannoo boolla sanaa taa'uu abbaa amantii waaqa tolfamaa waangoo sanaa gogaa reettii sana irraa daddabarsuudhaan akka isaan ulfaa'aniif raagu. Dhaamsa jaalalaa Love Note. Shamarran dargaggeeyyiin naannoo magaalaa Roomaa keessa jiraatan hundi walitti qabamuudhaan maqaa isaanii barreessuudhaan saanduqa qophaa'e keessatti walitti qabu. Ergaan jaalalaa kunis Bullets jedhamuun beekama. Dhiironni naannoo Roomaa keessa jiran sassabamuun saanduqa sana bananii maqaa shamarran saanduqa sana keessatti walitti qabame sana keessaa tokko akka carraatti kaasuudhaan shamarree carraa isaanii sana waliin hanga waggaa agarsiisa Lupercalia yookaan kabaja Valentine guyyaa guraandhala 14 kabajamuu ga'utti maamila ejjaa godhachuudhaan waliin turu. Halluu diimaa The Red Color. Halluu diimaan halluu kabaja ayyaanichaa jedhamee beekama. Sababni isaa dhiigni reettii saree fi boca onnee sun dhiiga onnee namaa gad miti. Dhiiraa fi dubartiin ejjaaf walitti dhufan sanaaf akka waan onnee jaalala isaanii banuuttis amanama. Guyyaa Valentine qulqullaa St. Valentine's Day. Valentine qulqullaa kan jennu iccitii dhokataa qaba. Naannoo 269 AD guraandhala 14tti abbaa amantii isaaf jecha aarsaa of taasise jedhamee waan itti amanamuuf waldaa kaatolikii biratti kabaja guddaa qaba.
Kanaanis waldaan kun ayyaana lakkuu jechuun Lupercalia kana ejja dhoksaadhaan kabajji. Dursitootni amantaa Kaatolikii Roomaas ejja raawwachuun kabaju. Kanas ejja qulqullaa'aa jedhanii waamu. Kanaafuu guyyaan kabaja Valentaayinii argama biroo kan hin qabnee fi itti fufiinsa Lupercalia ta'uu beekuu qabna. Guyyaan kun guyyaa daldalaa guddaadha. Suuqiiwwan baay'een jala bultii ayyaana kanaa irraa eegaluun halluu diimaa dhiiga aarsaa waangichaaf dhiyaatu kanaan faayamanii argamu. Guyyaa ayyaana kanaatti dargaggeettii miiliyoonaan lakkaa'amutu durbummaa yookaan ulfina ishee waanguu kanaaf aarsaa godha. Valentaayinii kana sababeeffachuudhaan baay'ooliidhaaf guyyaa kana walquunnamtiin saalaa eeyyamamaadha. Valentaayinii versus waangoo saree reettii. Ayyaana kana irratti waaqi tolfamaan itti sagadamu sun maaliif waangoo ta'e? Aarsaadhaaf reettii fi sareen maaliif dhiyaatan? Waa'ee jara kanaa macaafni qulqulluun maal jedha? Waangoon fi ilmaan waangoo balleessituudha. Waangoon seexana isa lubbuu dhaloota balleessituutti hiikama. Ilmaan waangoo immoo dhaloota warra ergama isaa isa hamaa fudhachuudhaan ajaja isaa hojii irra oolchanii fi ofii isaanii fi lubbuu kan biroo balleessanidha. Dhaloonni akkasii ergama bara dhumaa kana ta'anii ka'aa jiru. Ilmaan waangoo daraaraa balleessuu dhaloonni akka ija isaa dhugaa hin godhanneef daraara dhalootaa horgufanii abdii golgoleessuudha. Hiriyoonni ishee immoo waangotaa fi ilmaan waangotaa warra wayinii keessaa isa daraaraa nu duraa balleessan qabii jedhan. Macaafa weedduu caaluu 2:15. Waangoliin humna ittiin mancaasan eegee isaaniitiin ibidda baatu. Badii gaggeessan keessatti akka ibiddaatti gubu. Oomisha maasii waaqayyo danuu kan gubaa jiru waangoodha. Ija dhalootaa fi dhaloota kan gubee barbadeessaa jiru ibidda eegee isaanii keessaa ba'uudha. Dhaloota baay'ees ibiddi eegeen isaanii tufuu hojii ala taasisaas jira. Abboota Firdii 15:3-5. Sareen xurooftuudha. Balfa nama lagatu isheetu nyaata. Bakka du'aa fi raqaatti hin dibaman. Nyaata qaama isaaniif mijatu didee gara alaa ba'uu diddiiga isaanii deddeebisanii sooratu. Kun xuraa'ummaa lagachuu dadhabuutti hiikama. Cubbuu kaleessa irraa fayyine sana deebifnee fudhachuudha. Dhaloota har'a waliin baay'ee wal fakkaatu sareen diddiiga isaatti akkuma deebi'u gowwaan gowwummaa isaatti in deebi'a. Macaafa Fakkeenyaa 26:11. Reettiin warra mootummaa waaqayyoo keessaa qooda hin qabnetti fakkeeffamanii jiru. Isaan akkasii warra bitaati. Warra waaqayyoon dhaga'uu irraa seexanaaf bitamanii sanadha. Dhaloota biyya lafaa irra yeroo jiraatu bitaatti deemudha. Mootummaa waaqayyoottis bitaatu isa eeggata. Warra hoolotatti fakkeeffaman gara mirga isaa, warra re'ootatti fakkeeffamanis gara bita isaatti hin dhaabaa jedha Maatewos 25:33. Sababni reettii fi sareen aarsaa ta'anii dhiyaataniif waangoon seexanichatti fakkeeffamee akkuma jiru, reettii fi sareen immoo dhaloota ergama seexanichaa galmaan ga'an fakkaatanii waan dhiyaataniif qaamni ergama raawwatu kun abbaa isaa ergatee waan ta'eef isumaaf aarsaa ta'a hiika jedhu qabatee jira. Kanaaf hafuurri warra achii as dhufa Valentaayinii bineensotaaf bineelda kanaatti fayyadama. Goolaba. Dhaloonni kun waa raawwachuuf fuula dura waa adda baafachuu hin barbaadu. Gocha tokko raawwachuuf namni biraan godhee argamuun isaaf ulaagaa gahaadha. Keessumaa kiristaanonni waa gochuuf fuula dura qorree ilaalutu nuuf ta'a. Valentaayinii kabajuun qaroomina yookaan jaalala isa gammachiisuu itti fakkaachuu irra darbee ergaa dhoksaa inni qabu qorachuuf akka sagalee waaqayyootti deeggarsa qabaa jedhee eenyutu gaafatee beeka laata? Utuu hin beekin saree fi reettii ta'ee waangoo sanaaf kan aarsaa of godhe lakkoofnee inni fixna laata? Seexanni waan hojjetu hundumaa iccitii guddaan gugee raawwata. Kanaaf dammaqoo akka taanu sagalee waaqayyoo nu akeekkachiisa. Hubachuu utuu dandeenyuu wallaalummaan hin duunabnu. Nama taanee utuu jirru namummaa hin dhabnu. Bara wallaalummaa isaanii waaqayyoo namootatti lakkaa'uu dhiiseera. Amma garuu namni hundinuu iddoo hundumaatti yaada garaa isaa akka geeddaratu abboomeera. Ergamootaa 17:30. Buleessa keenya oliifan margaa waaqayyoo isaa eebbisu jennaa. Aga sagantaa biraatti walitti deebinutti nagaan nu turaa isiniin jenna nutis. Ifa keessan jiraadha, ifa jireenyi koo.